Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyama rakafune kam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Sofu Marapi. Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haa qabu. Video har'a keessatti kan ilaallu akkaataa ittiin akkaawuntii Bybit banachuu dandeessan ni ilaalla jechuudha. Egaa Bybit akkaawuntii akkamitti banachuu dandeessan, akkamitti verify gochuu dandeessan kan jedhu ni ilaalla. Warroonni cryptocurrency irratti hojjechuu dandeessan Bybit akkaawuntii yoo banattan irra murteessaadha. Kana qofa miti Bybitiin hedduu tokko yaaddoo nuti ta'a kan ture biyya keenya keessatti maalidha? Wanta barbaadan tokko online irratti bitachuudhaaf. Fakkeenyaaf biyya alaatitti Amazon irraa akkanumallee Alibaba irraa baay'eetu jira jechuudha. Dhaabbattoota international ta'an kaffaltiiwwan international ta'an kan akka Mastercard fi Visa card itti fayyadamuudhaan wantoota adda addaa bituu ni dandeessan. Wantoota bitan san immoo gara keessanitti isiniif erguu isaan order godhanii gara keessanitti isiniif erguu ergasii immoo isin gumruk dheeyxanii baafachuu dandeessan. Kan isin gaafatu waraqaa eenyummaa keessan qofa waan ta'eef. So kanaafiyyuu haala kasaniin kaffaltiiwwan akkasii san kaffaluudhaaf kan rakkachaa turre Mastercardidha. So Bybit itti fayyadamtanii immoo Bybit akkaawuntii yoo qabaattan Mastercard bataa keessanii baafachuu ni dandeessanii. Mastercard keessan saniin immoo kaffaltiiwwan international ta'an kaffaluun dandeessan karaa doolaaraatiin jechuudha. Fakkeenyaaf ishee kana yoo argitan akkuma masarratti argatan inni kun maayikiidha. Maayikiin kun doolaara 8dha. So doolaara 8dha. Doolaara 8tiin bite online irratti jechuudha. So isinis bittanii fudhachuu dandeessan jechuudha. Maalitti fayyadamtanii Mastercard Bybit virtual Mastercard kan jedhamutu jira. Isa san create godhachuudhaaf maaltu isin gaafa isin barbaachisa? Bybit biyya keenya keessatti karaa biraatiin Mastercard argachuu hin dandeessan. Visa card fi Mastercard online irratti kaffaltiiwwan international ta'an kanneen kaffaluudhaaf ni rakkanna. So kanaaf maal gochuu qabdanii? Bybit virtual Mastercard kana qabaachuu qabdanii jechuudha. Isa argachuudhaaf immoo akkaawuntii maalii qabaachuu qabdan? Bybit jechuudha. Bybit akkamitti banachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Bybitiin kana qofa miti faayidaawwan bal'aa online irratti irraa hojjechuu dandeessanii crypto irratti trade gochuu ni dandeessan, bituu ni gurguruu, crypto ittiin fudhachuu, namaaf gurguruu, P2P irratti nama wajjin walii bituu wal gurguruu. Kana dura P2P maal akka ta'e isiniif ibsee jira. Telegram wallet fi akkanumallee Bitget wallet kana qofa suntaan cryptocurrency irratti ni hojjedhetanii yoo yaaddan Bybit akkaawuntii murteessaadha. P2P qaba, wantoota baay'ee of keessaa qaba waan ta'eef itti fayyadamuu dandeessan. So kanaafuu gabaabinumatti kan isinitti agarsiisudha. Bybit akkaawuntii akkamitti banachuu dandeessan, akkamitti verify gochuu dandeessan kan jedhu ni ilaalla. So kanaaf akkaataa ittiin akkaawuntii Bybit mataa keessanii banachuu dandeessanii fi verify gochuu dandeessan ni ilaalla. Ergasii immoo kutaa itti aanu keessatti akkaataa ittiin Mastercard mataa keessanii Bybit akkaawuntii itti fayyadamtanii baafachuu dandeessan. Mastercard kanatti fayyadamtanii birrii Itoophiyaatiin gara doolaaraatti jijjiirtanii akkamitti immoo doolaara achirra galfachuu dandeessan, Mastercard kana akkamitti baafachuu dandeessan kan jedhu kutaa itti aanu keessatti ni ilaalla. Har'a immoo Bybit akkaawuntii mataa keessanii banachuu qabdan. Hundi keessanuu hojii online keessattuu namoonni hojjetan cryptocurrency adda addaa irratti hojjetan baafachuudhaaf Bybit akkaawuntii murteessaadha. P2P irratti cryptocurrency adda addaa yoo qabaatan P2P irratti Bybit fayyadamtanii gara qarshii biyya keenyaatti jijjiirtanii qarshii biyya keenyaatiin gurgurachuu dandeessanii. So faayidaa bal'aa qaba waan ta'eef akkamitti baafachuu akka dandeessan akkaawuntii kana ni ilaalla. Hanga dhumaatti na faana turadha. Obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan subscribe, like, share gochuun irraanfateedha. Amma gara barnootichaatti. Egaa duraan dursitanii application Bybitidha buufachuu qabdanii. Application kana salphumatti channel kan koo Telegram irra isiniif kaa'ee jira achirraa buufachuu dandeessan. Yookaan immoo App Store yookaan immoo Play Store irra seenuudhaan salphumatti buufachuu dandeessan. So Play Store irra erga seentanii booda bakka search bar kanarratti search gootan jechuudha. Bybit jettanii akka screen irratti isiniif barreesse kanatti ni barreessitanii jechuudha. So haaluma kanaan isiniif fida Bybit application kan jedhu kanarratti click gootan. Egaa application kun gosa baay'eetu jira waan ta'eef akka hin dogongorre isaan keessaa kan filattan isa sirriidha, isa kanaadha jechuudha. Megabyte 143dha. Isa kana gara bilbila keessanitti install gochuudhaan ni buufattanii install godheetiin walitti deebina jechuudha. Akkaataa ittiin banattan amma ni ilaalla. Ergasii application'icha gara bilbila keessanitti erga buufattanii booda open kan jettu kanarra click gochuudhaan ergasii keessa seentan Bybit buy Bitcoin in the crypto jedha. So isa kanaadha jechuudha application sirrii. Ergasii immoo open kan jettu kanarra click gochuudhaan gara keessaatti seentan. Ergasii immoo permission isin gaafata allow jettan. Ergasii immoo asirratti akkuma asirratti argattan wantoota lamatu dhufa. Asirratti sign up fi login now kan jedhutu argama. Sign up gochuudhaaf haarawaa banachuudhaaf sign up. Kanaan dura akkaawuntii Bybitidha yoo qabaattan immoo akkaawuntii keessan login gochuu dandeessan. Yookaan immoo skip jechuudhaan keessa seentaniillee salphumatti. So kanaafiyyuu sign up kan jettu kanarra click gochuudhaan gara keessaatti seena. So karaan ittiin sign up gootan yookaan immoo akkaawuntii ittiin banattan kanaan dura yoo qabaattan login now kan jedhu irratti click gochuudhaan akkaawuntii keessanitti galchuudhaan seenuu dandeessan. Warroonni haarawaa banatan lakkoofsa emailii keessanitti yookaan immoo phone number keessanitti fayyadamuudhaan salphumatti banachuu dandeessanii. Ergasii immoo emailii keessan asirra galchitanii ergasii immoo isii tana irratti tick gootanii ergasii immoo sign up now kan jettu irratti click gootan. Yookaan immoo salphumatti emailii keessan kan bilbila irraa qabdan Google kan jettu ni argamti. G tana irratti click gochuudhaan emailii keessan isin filachiisa. Emailii keessan kan irratti banachuu barbaadan ni filtaniif jechuudha. Ergasii immoo haala kanaan isin dhufa. Ergasii immoo emailii keessan kan ittiin banachuu barbaadan tokko ni filtaniif. So emailii tokko na filaa fi kan bilbila kan koo irraa qabu jechuudha.
So haala kanaan garanatti sinseessa ishee kana qabdanii akkanatti tanaan wal fakkeessitan jechuudha. Inni kunii fi inni kun walirra ta'uu qaba yookaan immoo isin seeksisuu kana jechuun roobot ta'uu fi nama ta'uu keessan adda baasuudhaaf barbaadan waan ta'eef so asirratti wal qixa gootanii ergasii immoo gallakkeessan fakkeenyaaf roonginaan jira so dogongoree jira jechuudha. Kan biraa ammas kireetinaaf godha so osoon dogongoriin asirra fiddaniitiin kan gallakkeessan jechuudha. So osoon dogongorii sirriitti of eeggannoodhaan hojjedhaa ergasii immoo success isiniin jedha verify gootan jechuudha. Ergasii immoo akkaawuntii mataa keessanii kireet isiniif godha. So ergasii immoo akkaawuntii mataa keessan success registration isiniin jedha akkaawuntii mataa keessanii banattanii jirtan. Verify my identity kan jedhu ni argama asirratti verify akkaataa ittiin gochuu dandeessan ni ilaalla boodarra jechuudha. Skip jechuudhaan keessa seentan salphamatti. So amma akkaawuntii mataa keessanii banattaniitiin jirtan. Akkaawuntii kanarratti doolaara akka barbaadanitti baafachuu gurguruu P2P irratti KYC isin gaafata waan ta'eef hin danda'amu. So asirratti garuu cryptocurrency adda addaa baafachuu ni dandeessan. Asirratti ammoo KYC on godhachuun amma murteessaadha. KYC Bybit akkaawuntii keessan banattanii jirtanii amma immoo akkamitti verify gochuu akka dandeessan ni ilaalla. So KYC dha lammaffaarratti sign up goonee jirra akkaawuntii banannee jirra. KYC dha lammaffaan KYC akkaataa ittiin on godhachuu dandeessan ni ilaalla jechuudha. Customer ta'uu keessan yookaan immoo Bybit accounting kun verify godhachuu qabdan. Ergasii immoo P2P irratti akkanumallee virtual mastercard isa duratti isiniin jedhe san egaa baafachuu dandeessa. So kana gochuudhaaf verify now kan jettu kanarra kilik gochuudhaan salphamatti verify gootan jechuudha. Asirratti verify ta'e jettuun argamti. So verify now kan jettu kanarratti kilik gootanii hedduu tokko salphaadha gara keessatti seentan. Egaa verify gochuudhaaf location keessan select isiniif godha. Akkuma asirratti argartan yoo select isiniif hin godhin location keessan yookaan biyya keessan asirratti mallattoo rook sadeetu argama ishee irratti kilik gochuudhaan biyya keessan asirra select gootanii jechuudha biyyatti argamtan. So ergasii immoo asirratti mallattoo tana I have confirmed ta'eetu tana asirratti sanduuqa tana irratti tick gochuudhaan ergasii immoo confirm ta'eetu ni argamti. Confirm ta'eetu tana irratti kilik gochuudhaan Bybit accountii keessan egaa amma maal gochuudhaaf deemna jechuudha verify gochuudhaaf deemna jechuudha. Verify gochuun wantoota baay'eedhaaf isin fayyada. Tokkoffaa deposit gochuudhaaf, lammaffaa trade gochuudhaaf. Trade gochuu jechuun cryptocurrency adda addaa ni bittanii asirratti ni gurgurtan. Ergasii immoo P2P kan jedhamutu jira person to person jechuudha. So P2P irratti cryptocurrency barbaadan bittanii ergasii immoo deebistanii qarshii Itoophiyaatiin illee gurgurachuu dandeessan. San yeroo biraa detail ni ilaalla. Accountiin Bybit hedduu tokko barbaachisaadha. So verify gochuun illee hedduu tokko barbaachisaadha. Sababni isaas asirra kan kaa'attan asseetiidha yookaan immoo qabeenya waan ta'eef verify gochuu dirqama keessan. So proof of identity kan jedhu ni argama. Verify kan jettu irratti kilik gochuudhaan verify gochuudhaaf deemtan. Ergasii immoo select isiniif godha jechuudha. Asirratti country keessan biyyatti argamtan ammas select yoo isin godhin mallattoo roog sadee kanarratti kilik gochuudhaan biyya filachuu dandeessan. Karaan ittiin verify gochuu dandeessan wantoota afurtu asirratti argama. Tokkoffaan paaspoortiidha. Paaspoortii keessa yoo qabaattan, lammaffaan driver license yookaan immoo waraqaa eenyummaa konkolaachisummaa yoo qabaattan isa international ta'e fayyadamuu dandeessan. ID card akkanumallee yookaan immoo international ID card itti fayyadamuu dandeessan. Akkanumallee residence permit itti fayyadamuu dandeessan. Isaan kana keessa kan barbaadan more filatamaan paaspoortiidha. Paaspoortii yoo qabaatin immoo international ID itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. So ID kan jedhu kana filadhee jira. ID card ergasii immoo confirm jettan. Ergasii immoo while using is app jechuudhaan egaa permission kennitaniif ergasii immoo suuraa dokumentii keessanii kan fuulduraatii fi kan duubaa baasuu qabdan jechuudha. Asirratti akka sirriitti mul'atu clear akka ta'utti sirriitti mul'achuu qaba. Dibziz jechuun qabu. So seeraan of eeggannoodhaan kaaftanii continue kan jettu kanarra kilik gochuudhaan amma kaasuudhaaf deemnaa jechuudha. Ergasii immoo wantoota lamatu isinii dhufa. Egaa biyya Ameerikaa keessatti yoo argamtan egaa Ameerikaa kan jedhu kana filattan. Ameerikaan ala yoo argamtan immoo ana fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti argama kan jalqabaa kana filadha. So Ameerikaa keessatti warroonni argamtan immoo US of Ameerikaa kan jedhu kanarratti kilik gootan. Ergasii immoo continue kan jettu kanarra kilik gochuudhaan gara keessaatti seentan. Egaa akkuma asirratti argartan dokumentii keessan amma suuraa kaaftan. Suuraa yeroo kaastan bakka itti mul'atutti sirriitti akka mul'atutti egaa clear akka ta'etti kaastan jechuudha. So irra deebi'ee akka isin rakkifneef of eeggannoodhaan kaasuu qabdanii. So suuraa keessan kana dirqama akka gaariitti akka mul'atutti gootanii ni kaastan. So ergasii immoo irra deebitanii suuraa kana sirriitti kaafachuudhaaf yoo barbaadan yoo hin mul'atu ta'e asirratti retake photo kan jettu kanarra kilik gochuudhaan irra deebiidhaan kaasuu dandeessan. So document is readable kan jettu kanarra kilik gochuudhaan ready ta'uu isaa ni ilaaltanii jechuudha. Ergasii immoo baakii isaa ni kaaftan jechuudha. Dugda duuba isaallee dokumentii keessan sirriitti ni kaaftanii bakka mul'atu gootanii jechuudha. Sirriitti akka mul'atutti ni kaastanii jechuudha. Sababni isaas irra deebi'ee akka isin hin gaafanneef of eeggannoodhaan kaasaadha. Ergasii immoo document is readable kan jettu kanarra kilik gochuudhaan gara fuulduraatti deemuu dandeessanii yookaan immoo suuraan keessa sirrii yoo hin ka'in retake photo kan jettu kanarra kilik gootanii. So document is readable kan jettu kanarra kilik gootan.
So amma immoo iskaan gochuu jalqaba jechuudha fuula keessan direct live irratti jechuudha. So fuula keessan akkana dhiyeessuudhaan iskaan goosiftan. Amma akka sirriitti akkana duuba jechuudhaan fuulduratti jechuudhaan sirriitti akka fudhatu gootan jechuudha. So akkan dogongorre ergasii immoo right isiniif godha complete isiniin jedha. So haala kanaan jechuudha amma xiqqoo isin eegdan processing irra jira isiniin jedha. Ergasii immoo xiqqoo isii ture verify isiniif godha. Isa lammaffaatti darbuudhaaf dura isa kana verify gochuu qabdanii ergasii immoo inni kunis verify godha isiniin jedha. So xiqqoo isin eegna. Ammas unverified dha yookaan accounting kun identity isaa verify hin taane amma of duubatti deebitanii maal gootanii irra deebiidhaan accountii kana keessaa baatanii yookaan immoo Bybit accountii keessaa baatanii irra deebiidhaan ni seentan jechuudha. Hedduu tokko salphaadha. Akkuma asirratti argartan inni jalqaba KYC kana irratti illee right isiniif godhee jira jechuudha. Accountii mataa keessanii baratanii jirtanii KYC on godhatanii jirtanii right isiniif godhee sadaffaan deposit dha. Deposit jechuun crypto adda addaa yeroo trade gootan crypto adda addaa bitachuu gurgurachuu yeroo trade gootan asirratti cryptocurrency adda addaa airdrop adda addaa warroonni hojjetan asirra wal qunnamsiisuudhaan salphumatti airdrop sanarratti wanta hojjetan asirra baafachuu dandeessanii jechuudha. So haala kanaan verify gochuu dandeessan. Salphumatti profile picture keessan irratti click gochuudhaan akkuma asirratti argartan accounting keessan verified ID isinii jedha. Egaa kana jechuun akka barbaadanitti verify gootanii jirtanii jechuudha. So verify ka ta'e kanarratti wanti si fayyadamtan USDT 50,000 haga doolaara 50,000 illee baasuu deposit gochuu gurgurachuu akka barbaadanii dandeettan jechuudha. So inni kun hedduu tokko isin fayyada verified ka ta'edha. Accounting keessan salphumatti namaan hatamu hin danda'u jechuudha. Egaa as keessatti wantoota argaman keessaa muraasa isinitti agarsiisu. Settingiiwwan as keessatti argaman 5dha. Qaba home ka jedhudha. Home irratti wantoota baay'eetu jira. Egaa isaan kanneen ilaaluu ni dandeessan. Inni lammaffaarratti argamu marketidha. Marketiin yeroo ammaa kana akkamitti akka jiru. Fakkeenyaaf bitcoinin takkati yeroo ammaa kana doolaara hangamitti akka argamu. Doolaara 1,947 doolaara hagasitti gurguramaa jirti. Ethereum asirratti isinitti agarsiisa. USDT asirratti isinitti agarsiisa. Wantoota asseetiiwwan baay'ee asirratti isinitti agarsiisa jechuudha. Trade ka jedhu kanarratti immoo warroonni online irratti cryptocurrency adda addaa bittanii gurgurachuu dandeessan asirratti buy gochuu sell gochuu ni dandeessan. Online irratti jechuudha. So haala kanaani inni biraa immoo earn ka jedhudha. Earn keessatti immoo karaa ittiin qarshii ittiin hojjetanidha. Asirratti wantoota baay'eetu argama. Egaa Bybit saving ka jedhuun argama. Wantoota baay'eetu argama jechuudha. As keessattis ergasii immoo inni dhuma assets ka jedhudha. Egaa bakka kana irratti murteessaan bakka kanaadha. Bakka kana yeroo seentan akkuma asirratti argartan active my Bybit card virtual master card Bybit dha isa duratti isiniif ibsaa ture asirratti jechuudha kan baafattan akkamitti baafachuu dandeessan virtual master card kana kan online irratti wanta barbaadan ittiin bitachuu dandeessan kan akkamitti baafachuu dandeessan kan jedhu ni ilaalla. Egaa master cardiin kun online irratti doolaaraan biyya irratti Amazon irraa Alibaba irraa kaampaniiwwan gurguddaa irraa wanta barbaadan isin bitachuudhaaf isin fayyada. So isa kana irratti active godhachuu barbaadan active kayyattu kana irratti click gochuudhaan egaa master cardiin keessan kana fakkaata. Ergasii immoo active gootan jechuudha. Akkamitti active gootanii master card kana virtual master card kana active godhatanii doolaara mataa keessanii achirratti galfachuudhaan ergasii immoo wanta barbaadan online irratti ittiin bitachuu dandeessan kutaa itti aanu keessatti ni ilaalla. Egaa gabaabinumatti viidiyoon kan koo kanarraa kana fakkaata. Egaa viidiyoo kana keessatti guutumaan guutuutti accountii Bybit akkaataa ittiin banachuu dandeessan isinitti agarsiisee jira. Verify illee akkamitti ittiin gochuu akka dandeessan isinitti agarsiisee jira. Itti fayyadama isaatii fi immoo master card virtual master card Bybit akkamitti itti fayyadamuu dandeessanii fi akkamitti baafachuu akka dandeessan kutaa itti aanu keessatti ni ilaalla. Hangasitti nagaan naa tura. Viidiyoo kan koo kanarraa asirratti xumuree jira. Yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti deebina. Hangasitti nagaan naa tura isiniin jecha. Warroonni YouTube channel kanaaf haarawaa taatan subscribe like share gochuun irraanfatinadha. Yeroo biraa barnoota biraatti walitti argina. Bye.